لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة المجادلة. رب سبحانه وتعالى orma munaafiqaa kan gubba'aan islaamummaa qaban keessan kufrii qaban waan isaanii nu hime. Isaan ummata Rabbiin irratti dallane, ka kaafira, ka yahuudaf nasaaraa jaallatanii jedhe. Ammas osoo akka kijiban beekanu kijiban. Ammas ittakhadhuu aymaanahum, ittakhadhuu tolfatan, godhatan, aymaanahum kakuuwwan isaanii. Kakuun takkattiin yamiin, kakuun takka yamiin, hedduun ammoo aymaan. Aymaanahum kakuuwwan isaanii. Xiqqoo waa balleessinaan hin kakatan: "Wallaahi nu akkanan goone, wallaahi nuti khayriif malee hamtuuf akkanan goone" je'anii kakatanii bar. Kakuu san ittakhadhuu godhatan, aymaanahum kakuuwwan isaanii, junnatan wante, junnatan wante yookii gaachana. Gaachana wanni je'aniin waa wayta lolaa xiyyiitii, akkasumallee guraadee, waan adda addaa sirraa deebisu, eboo sirraa qabu sanii wantee je'aniin. Sanif dura qabanii waan saniin ifirraa dayatan. Isaanilleen duuba kakuu isaanii kana wantee yookaa gaachana godhatan, jalatti dhokataniiti akka nam isaan hin tuqne, akka yoo waa balleessanillee, kufrii yoo dalagan sababaa kanaaf hin ajjeefamne fa jala dhokatan. Na'am, tawaqqiyan min alqatli, ajjeechaaf waan adda addaa irraa, ammas kufrii akka imaana qaban isaaniin je'aniif kakuu tanaan uf eegan. Duuba hoo fasadduu deebisan, an sabiilillaahi karaa Rabbii irra. Falahum cadaabun muhiin, falahum isaanif cadaabun adabbii, muhiinun laalessaa tahe jiraaf, muhiinun xiqqeessaa kan ta'e. Orma munaafiqaa kana ittakhadhuu godhatan, aymaanahum kakuuwwan isaanii, junnatan wantee gaachana, fasadduu deebisan, an sabiilillaah karaa Allahaatirra. Falahum cadaabun, falahum isaanif cadaabun adabbii, muhiinun xiqqeessaa ta'etu isaanif jira. Muhiinun jechuun xiqqeessaa. Lan tughniya canhum, lan tughniya hin deebiftu, hin duroomsitu jechuu, hin deebiftu, canhum isaanirraa, amwaaluhum horiiwwan isaanitii fi horoowwan isaanitii fi, walaa awlaaduhum ilmaan isaanilleen, min Allaahi Rabbirraa, shay'an waa tokkollee. Qabeenyi isaanii kan isaan qaban kun, ilmaan isaanii haa ta'u, waan takka adabbii Rabbi irraan deebistuu jechaa wanni kun. Lan tughniya hin deebistu, canhum isaanirraa, amwaaluhum horoowwan isaanitii fi, walaa awlaaduhum ilmaan isaanilleen, min Allaahi Rabbirraa, min ciqaabillaahi jechu adabbii Rabbiitirraa, shay'an waa tokkollee. Ulaa'ika ashaabun naar. Ulaa'ika, ormi akkasii sun, ulaa'ika, ormi sun, asxaabun naari, asxaabu, warroota, annaari, ibiddaati, waahiloota ibiddaati, yookaa warra, warroota. Yoo waahiloota jennee hiikne, waa nama addaan hin baanin, jarri kun waahilaa jedhanii, waahilli nama addaan hin baanin wahiiti, ka yeroo hunda waliin jiraatan. Isaanillee azaaba wajjiin jiraatuu irraa, keessaa bahuu dhabuu irraa waahiloota azaabaati jechuudha. Yookaan immoo asxaabu, warroota, annaari, ibiddaati. Hum fiihaa khaaliduun, hum, isaan, fiihaa, isii keessatti, azaaba san keessatti, ibidda san keessatti, khaaliduun, hafoodha, keessaan ba'an lammata. Hum, isaan, fiihaa, isii keessatti, ay finnaari, ibidda keessatti, khaaliduun, hafoodha. Yawma yab'athuhum Allah, yaa ergamaa kiyya Muhammad, isaanii himi, isaanii odeessi, isaanii dubbadhu, yawma, guyyaa, yab'athuhum, isaan kaasu, Allahu, Rabbiin. Udhkur lahum, isaanii dubbadhu, yawma, guyyaa, yab'athuhum Allahu, Rabbiin isaan kaasu. Yookaan immoo falahum cadaabun muhiinun, isaaniif cazaaba xiqqeessaa tahe jira. Yoom? Yawma, guyyaa, yab'athuhum Allah, Rabbiin isaan kaasu, jamiican, cufa isaanutu, cufa isaaniif. Yawma, guyyaa, yab'athuhum Allahu, Rabbiin isaan kaasu, jamiican, cufa isaanitiiyyuu, hunda isaanii, ka tokko keessaa nafne. Fayaxlifuuna, kan isaan kakatan. Warri munaafiqaa kuni akkuma addunyaa irratti kijibaan kakatuu baran, fayaxlifuuna, ni kakatan, lahu, isaaf, Rabbiif, kamaa yaxlifuuna, akkuma kakatan, lakum, isiniif. Akkuma addunyaa irratti isiniif kakatan, guyyaa sanillee waan kakuun tun isaan fayyaddu sihaniiti kakatan. Fayaxlifuuna, ni kakatan, lahu, isaaf, kamaa yaxlifuuna, akkuma kakatan, lakum, isiniif, fi dunyaa jechuu, addunyaa keessatti. Wayaxsabuuna, ni sihan, yadunnuuna jechuun, ni sihan, annahum calaa shay, annahum, isaan, calaa shay'in, wahirra jiraachuu ibsihan. Dubbiin keessi waan kakuun isaanii ta kijibaatun waa isaanii gootu sihan jechu. Kakuu isaanii saniini, wayaxsabuuna, yadunnuuna, ni yaadan, annahum, isaan, calaa shay'in, wahirra jiran tayu. Alaa innahum humul kaadhibuun. Alaa, awaaj ilaalaame, innahum, isaan, hum, isaanittu, alkaadhibuun, kijiboodha. Innahum, isaan, humul kaadhibuun, hum, isaantu, alkaadhibuuna, kijiboodha. Istaxwadha calayhim, istaxwadha, moohe, calayhim, isaanirratti, الشيطان، شيطاني. استحوذ، استولى، ni moohe, ol tahe jechu. عليهم، isaanirratti, الشيطان، shayxaanni irratti moohee hoo. Fa'ansaahum, isaan dagachiise, dhikra Allaahi, dubbii Allaha, waan Rabbi isaan dagachiise. Sheyxaanni yoo namarratti moohe waan Rabbii nama irraanfachiisa. Istahwadha, moo'e, calayhim, isaanirratti, asheyxaanu, sheyxaanni. Fa'ansaahum, isaan irraanfachiise, dhikra Allaahi, dubbii Allaha. Ulaa'ika xizbu shayxaan. Ulaa'ika, warreen sun, ormi sun, xizbu shayxaan, xizbu, garee, ashayxaani, shayxaanaati. Alaa, awaaji dhagaya, inna xizba shayxaan, gareen shayxaanaa, hum, isaantu, alkhaasiruun, hongayoodha. Ulaa'ika, jarreen sun, xizbu shayxaani, garee, xizbu, garee, ashayxaani, shayxaanaati. Alaa, awaaji dhagaya. Alaan tun dubbii istiftaaxaati yookaan waan tokko nama dammaysuudhaaf alaa yookaan dubbiin jalqabuudhaaf alaa jedhama. Inna xizba Allahi, a'uudhu billah, inna xizba shayxaani, gareen shayxaanaa, hum, isaantu, alkhaasiruuna, hongawoodha. Isaantu hongawee jechu. نسأل الله السلامة والعافية. Akkana. إن الذين يحادون الله، إن الذين، إساوي، يحادون الله، ربي فالسن kan Rabbiin diinoman jechu. إن الذين، isaawwan، يحادون، faallessan, diinoman، الله، Rabbii fi، ورسوله، ergamaa isaatiinillee، أولئك، ormi sun، في الأذلين، warroota gadhee keessatti. في الأذلين، warroota gadi galoo keessatti jechu akkana. كتب الله، كتب، murteesse، الله، Rabbiin. Maal murteesse? لأغلبن، wallaahi natu injifata, ka injifadhuufu, أنا، anaa fi، ورسلي، ergamtoonni kiyya. إن الله، إن الله، Allahin Rabbiin if baanee إن الله jee beeyta. Amma namni hin beeyne waan inni kabiraat irraa haasa'u jiru siha laa an jechuma, an Allahin jechuma achi qabee. إن الله، Allahin bar، قوي، jabaadha، قوي، jabaa، عزيز، injifataadha akkan. إن الذين، isaawwan، يحادون الله، Rabbiin faallessan، يحادون، kan faallessan, kan diinoman jechu, ay يعادون الله jechuu, kan Rabbiin diinoman. Warri akkanaa kun, warri munaafiqaa kan garee shayxaanaa tahan kuni, isaan warra Rabbiin diinoman, Rabbiin faallessan. Kanaafuu إن الذين، isaawwan، يحادون الله، يحادون، faallessan yookaa diinoman، الله، Rabbii fi، ورسوله، ergamaa isaatiinillee، أولئك، ormi sun، في الأذلين، gadi galoo keessatti. في جملة من أذلهم الله، في جملة من أذلهم الله، isaanii warroota. Rabbiin isaan xiqqeesse keessa oolanii, warroota Rabbiin isaan salphise keessa oolanii jechu. Akkana fi jumlati man adallahumullah fi dunyaa wal aakhirah fil adalliina, isaan warroota Rabbiin isaan xiqqeesse keessa oolan jechu. Kataba murteesse, Allahu Rabbiin, qadaa jechu. Kataba, qadaa murteesse, Allahu Rabbiin, la'aghlibanna injifachuudhaaf jiraadha ka jedhu, ana anaafi wa rusulii ergamtoonni tiyya. Rabbi akkas jedhee dur murteesse beeyta. La'aghlibanna kan injifadhuufu dhugumatti ana anaafi jedhe, wa rusulii ergamtoonni tiyya. Akkana jechuu Allahan murteesse. Inna Allaha Rabbiin qawiyyun jaba, aziizun injifataadha. لا تجد قوما يؤمنون بالله، لا تجد hin argitu، قوما tuuta، يؤمنون amanan، بالله Rabbitti. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, yookaa yaa warra waa argu, yaa namaa itti haasawamuu hin danda'amu, yaa namaa arguu danda'u. لا تجد hin argitu، قوما يؤمنون بالله، قوما tuuta، يؤمنون amanan، بالله Rabbitti، واليوم الآخر guyyaa boodaatittillee، يوادون kan jaalallee godhatan tayuu، من nama، حاد الله Rabbiin faallesse. Nama tuuta Rabbitti amante tan nama Rabbiin faallesse jaalattu ta'utti hin argitu abadan. Nami Rabbitti amane nama Rabbiin yakke, ka Rabbiin faallessee Rabbiin diinume hin jaalatu. Kanaafuu tuuta Rabbitti amante tan nama Rabbiin faallesse jaalattu tahutti hin argitu. لا تجد hin argitu، قوما tuuta، يؤمنون amanan، بالله Rabbitti، واليوم الآخر guyyaa boodaatittillee, guyyaan sun dhufuu haqa ta'u، يوادون kan jaalallee godhatan tayuu، من nama، حاد الله Rabbiin faallesse. عاد الله jechuu kan Rabbiin diinome. ورسوله akkasumallee kan ergamaa isaatiin diinome jaalallee godhatoo ta'utti hin argitu. ولو كانوا odoo ta'anillee, namoonni sun, namoonni silaa jaalataman sun, ولو كانوا odoo tayanillee، آباءهم abbootii isaanii، أو takkaa'uu، أبناءهم ilmaan isaanii، أو akkasumallee، إخوانهم obboleeyyan isaanii، أو akkasumallee، عشيرتهم gosa isaanii. Abbaa fedhe maan taane, abbootii isaanii tahee, ilmaan isaanii tahee, obboleeyyan isaanii tahee, gosa isaanii tahee, nama Rabbiin jibbee Rabbiin faallesse. من خالف الله وشاق الله ورسوله, nama Rabbiin faallessee Rabbiin dide, odoo nama isaanitti kalaa'u ta'illee jaalallee godhatoo ta'utti hin gartu jechuu. ولو كانوا odoo tayanillee، آباءهم abbootii isaanii، أو takkaahuu، أبناءهم ilmaan isaanii، أو takkaahuu، إخوانهم obboleeyyan isaanii، أو takkaahuu، عشيرتهم gosa isaanii. أولئك orma san، كتب gadi dhaabe. Rabbiin jechuu athbata jechuu athbata kataba gadi dhaabe fi quluubihim qalbiilee isaanii keessatti al-iimaana amantii gad dhaabe. Yaa salaam duuba ulaa'ik jarreen san kataba murteesse gadi dhaabe athbata fi quluubihim qalbiiwwan isaanii keessatti al-iimaana iimaana warra akkanaa kana Rabbiin qalbii isaanii keessatti iimaana gadi dhaabe. Kanaafuu nama Rabbiin faallesse odoo abbootallee taate, ilmaan taate, gosallee taate, obboleeyyan taatellee kanaaf hin jaalanne. Rabbii je'aniiti jibbanii jechuun nuti hoo ebaluun kun ganda keenya, godina keenya, naannoo keenna isaaniin Rabbitti kafarraa jechuu isaaniin dantaa itti hin qabnu yaa subhaanallah. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Wa'ayyadahum isaan jajjabeesse wa'ayyadahum jechuun qawwaahum isaan jabeesse biruuhin hafuura minhu isarraa ta'een akkana jechuun Jibriilin isaan jajjabeesse jechuu bijibriila yookaan immoo binasrin Wa'ayyadahum isaan jajjabeesse biruuhin binasrin tumsa minhu isarraa taheen biruuhin rahmata minhu isarraa taheen rahmata isarraa taheen isaan jajjabeesse. Ammas bihujjatin ragaadhaan isaan jajjabeesse, ragaan sun minhu isarraa ka ta'e. Wayudkhiluhum isaan seensisa jannaatin iddoowwan tajrii tan yaatu min tahtihaa jala isi'ii al-anhaaru laggeen khaalidiina fiihaa khaalidiina haala hafoo tayanii fiihaa isii keessatti kan keessaa hin baane. Radiya Allaahu radiya jaalate Allaahu Rabbiin anhum isaanirraa waraduu isaanilleen jaalatan anhu isarra haala Rabbiilleen irraa jaalatee isaanillee waan Rabbiin isaanii kenne Rabbi irraa jaallataniin achi keessatti tahan. Ulaa'ika ormi sun hizbullah garee Allaahaati. Alaa dammaqaatii dhagahaa inna hizballah gareen Allaahaa humul muflixuun hum isaanitu al-muflixuun hoffoloodha. Isaantu milkaa'oodha jechuudha. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi hizbii shayxaanaatii miti hizbii kan kee keessa nu oolchi. Yaa Rabbal Aalamiin bifadlika wa juudik wa karamika wa ihsaanik. Aalamiin. Allahumma yaa muntahaa kulli shakwa. Yaa Rabbal Aalamiin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.